misoomni koorrari magaalaa Finfinnee keessatti hojjetamaa jiru magaalaa Finfinnee magaalota Afrikaa mimmiidhagoo keessaa tokko taasisuu bira darbe misooma jiraattota ishee fi fayyadamummaa jiraattotaa mirkaneessuuf hojjetamaa jirudha. Misoomni koorrari kun magaalaa Finfinnee jiraattota isheetiif mijataa fi hawwattuu gochuun dabalatatti yeroo ammaa rakkoo dhiphina daandii mudataa jiru kan furu gargar citinsa tajaajila elektirikii, bishaanii fi teelee kan hambisuu fi balaa lolaa duuduu ujummoodhaan dhufu kan hambisu akkasumas balaa namtolchee fi uumamaa hir'isuuf ga'ee guddaa qaba. Kaayyoon ijoo misooma koorrarii kanaa magaalaa Finfinnee akkuma maqaashee abaaboo ofii miidhagduu taasisudha. Haaluma kanaan naannoowwan misoomichi daangessus ashaaraan isaanii duraa osoo hin badin kan misoomanii fi kan haaroman yommuu ta'u, gamooleen akka hambaatti galmaa'anis seenaan isaanii eegamee caalmaatti hawwataa akka ta'aniif hojjetamutti argama. Haaluma kanaan sadarkaa kutaa bulchiinsa magaalaa Ekkaatti marfata diyaaspooraa maggananyaa hanga qabbannaatti terminaalii maggananyaa hanga yuunivarsiitii siivil sarviisiitti misooma koorrarii jiru yeroo gabaabaa keessatti xumurame tajaajila kennuu akka eegaluuf bulchiinsi magaalaa fi hanga aanaatti geggeessitoonni jiran haala onnataa fi tattaaffiin hojjechuu irratti argamu. Misoomni kun yeroo beellamame keessatti xumuruuf hojii hojjetamaa jiru yoo ta'u kanarratti geggeessitoonni gulantaa hojii hundumaa irratti argaman bu'uura qajeelfama kaa'ameen hawaasa naannitti kan hirmaachisu yoo ta'u keessumaayyuu dargaggootaa fi jiraattonni kutaa magaalichaa hundi bulchiinsa kana bira dhaabbachuun deeggarsi taasifamaa jiru cimee itti fufee jira.